waaqayyo lubbuu koo waama. Waaqayyo lubbuu kee waama. Bara jireenya keenya keessatti waaqayyotu deemsa keenya isa darbee fi isa ganaa jiraannu sirreeffachuudhaaf iddoo nu barbaade nu dhabee Eden Gannat keessaa waaqayyo Hewaan Addaam jirtu jedhee waan iddoo isaan jiran wallaale tontaan iddoo isaa kaayee isaa waan dhabeef waaqayyo si waama waatu dhaloota waatu addunyaa mara gubbaa kan jirtan waatu lubbuu dhaloota waatu warri dachee keessa jirtan waadha qilleensa kan jirtan waadha uumama waatu waaqayyo si waama waaqayyo si waama dargaggoota waama manguddoo waama xiqqaa waama guddaa waama tarii waaqayyo karaa sagalee kanaatiin nama tokko lama waama dargaggeetti waama dargaggeessa waama hiyyeessa waama sooreessa waama na waama si waama owwaadhu indidiin jala abboomamiif abadii daadaa shaanaa maanta gooftaa galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u kabajamuun siif haa ta'u dhokataa yaada garaa kee isa nuuf nuun galiin jiru yoo nuu galee malee kan jireenyatti argachuu hin dandeenye hafuura kee ayyaana kee isan dabarre lubbuun tokkoof lubbuun lama sagalee kanaan iddoo jiranii qalbii diratanii fayyuu akka danda'an siin kadhadhaa dhiiga ilma kee gooftaa maqaa Yesuusiin amma sagaleen kun lafa hundumaa ga'u itti dubbadhu sodaa kennu keessa kaa'i aamen. Sagaleen kun yeroo keessa kootaa waaqayyoo sagalee kana yeroo natti dubbatu dhaloonni waaqayyo jalaa diduu dhaloonni waaqayyo fowwaachuu diduu agalgaa'onni waaqayyo fowwaachuu diduu qotee bulaan daldalaan warra aangoorra jiran warri lafa aarsaarra jiran waaqayyo jala owwaachuu diduu waaqayyo sabni hundumtu akka baduuf fedha isaa miti waan ta'eef badii oolchuudhaaf jecha ammallee waamicha kan biraa tokko yeroo inni guyyaadhaa gara guyyaatti dhalootaaf waamu yeroo inni guyyaadhaa gara guyyaatti ammallee sagaleesaa karaa sagaleesaa dubbatu hin dhageenya garuu dhaloonni waaqayyoof dhaga'u malee hin owwaataniif ilma didaa yoo agartan ilmi didaan akka abbaan waamaa jiru hin beeka garuu hin owwaatu yookaan lafa laalee deema sagaleen dhagaa gurrisa afaan hin deebisuuf kanaaf sagalee kanaan waaqayyoo yeroo gara koo fidu ofii koof itti na'ee of laaleen waaqayyo saba kootiin agalgaa'otaan warra aangoorra jiraniin warra tajaajila jiraniin warra daldalaa jiraniin komachaa jira naa owwaachuu didan sabni koo naa owwaachuu dide ijoolleen koo naa owwaachuu dide waan jedhaniif adaraa annama waaqayyoo obboleessi keessan iddoon ofii kootii taa'u kana taa'ee akka naa dhubattan barbaada sagalee kana akka dhageessan barbaada waaqayyo fundura taa'een sagalee kana gargeessatti ergaa akka sagaleen kun si bira ga'een lubbuu badii lubbuu tokkotti hin gammaddu yoo ta'e cabobboleetti keetti cabobboleessa keetti hin gammaddu yoo ta'e bulchitoota bira jirtu yookiin dhageessu hiriyaasii tokko qabda yoo ta'e aangoo nama qabu yoo ta'e nama daldaalu yoo ta'e barsiisaa yoo ta'e barataa yoo ta'e tajaajiltoota raajota yoo ta'e sabas yoo ta'e lubbuu tokko bira akka itti naageessu fuula waaqayyo taa'een adaraa siin jedha ati hojjetaa waaqayyooti afaan waaqayyooti nan dhaga'u miti si dhaga waaqayyoon kan hin dhageenyumtu hin jiru waaqayyo nama kamiifu waaqayyo abbaadha yoo viidiyoo kana laaltu nama tokko biraan naangeessu yoo ta'e nama tokkotti hidhattee adaraa kana biratti himtu yoo ta'e siif neetworkiin ba'ee kan obboleessa keetii neetworkiin yoo ta'e daawunlood gootee buusuudhaan nama tokkotti akka sheer gootu fuula waaqayyotti akka ta'e waa danaa galtuun barbaada akkas jetteetti naa himta waan biraa miti waaqni kaleessa si waamaa ture waaqa kaleessa si waamee owwaatteef har'a geessee
ati waaqayyo jala gurra kee cuqqaallatteetta. Ammas waaqayyo si waama owwaadhuuf jedhitti naan. Nama nana ati akkati an obboleessa kee kan harka ergaa kana fuute miixuun ani miixachaa jiru kana akkati nafaan miixattu nan barbaada. Akkati miixuun ani miixachaa jiru kana nafaan miixattu nan barbaada. Saatii kana isa keessa garaa koo waaqayyo kaa'e. Katti si biraan ga'u san dhabee qophaa koo rakkatu. Waaqayyo tokkas jedhiin saba kootti naa hinaan jedhe. Saba koo kaleessa waamnaan sabni koo naaf owwaatee karaa naa jalqabe. Sabni koo takka deemee nyaatee qufnaan gurra isaa cuqqaallate. Ammas irra deebi'ee waama naaf owwaadhu siin jedha waaqayyo. Otoo gaa'ilan qabaatiin dura naaf owwaattaa haadha gurra kee cuqqaallatte. Otoo waan nyaattuun qabaatiin dura naaf owwaattaa amma garuu gurra kee cuqqaallatte. Otoo barumsan qabaatiin dura naaf owwaattaa amma garuu barannaan naaf gurra kee cuqqaallatte. Kaleessa yeroo lafa onaa gubbaa jirtu naaf owwaattaa amma ijaarrattee tuullattee naaf owwaachuu diddee. Kaleessa yeroo baadiyyaa jirtu naaf owwaattaa amma gara magaalaatti ol gallaan naaf owwaachuu diddee. Anis har'ayyuu siif abbaadha danda'ee garaa sirraan kutadhu. Si waama naaf owwaadhu siin jedha waaqayyo. Iddoo kam jiraadhu biyya alaa jiraadhu Ameerikaa jiraadhu Ingilizii jiraadhu Noorwee jiraadhu biyya kamuu biyya maqaa isaan beekuuf hin beekne jiraadhu. As Oromiyaa jiraadhu Itoophiyaa kee jiraadhu naannawa kam kee jiraadhu ammallee garaa sirraa kutachuu dadhabeetu garaa narraa kutachuu dadhabeetu waaqayyo si waama. Garaan jabaatiin gurra keen cuqqaallatiin sin baasu kan wawwaatee boo'ee iyyee gara isaatti deebi'u malu si ture. Kan qullaasaa kan galatee gaabbee kan koo dhimmisi harka jiradhee gara isaatti boo'uun kan malu si ture. Qoodati qalbii diddiirrattu qoodati kan galattee fuula isa barbaaddu innati gaddisiifte innata owwaachuu diddeef ammas carraa waamicha lammaffaa sii gochaa jira. Ala koo siin jedha waaqayyo. Paasteris ta'i ati dhala isaati. Raajis ta'i ati dhala isaati. Abbaan goos ta'i ati dhala isaati. Sooressas ta'i ati dhala isaati. Hiyyeessas ta'i ati dhala isaati. Si waama naaf owwaadhu siin jedha. Waanan sitti himuun qaba. Waanan jalaa si oolchuun qaba. Madaa ati raafa namaan fayyuu hin dandeenye qorichaaf fayyuu hin dandeenye jala waanan jalaa si oolchuun qaba. Dhala koo jedha gooftaan fuula koo si wayya gara kootti deebisiin jedha. Gara kootti deebi. Amsa kana sitti hima ana waaqayyo gooftaa macaanatti miixuu amma miixatte miti. Miixuun ati miixachuuf jirtuun caala. Caaba ammati cabde miti. Caabati cabuudhaaf jirtu caala. Gadda tamma gaddite miti. Gadda gadduuf jirtu caala. Milkaa'ina amma milkoofte miti. Diigamsaaf salphinati salphachuudhaaf jirtu caala jedha waaqayyo. Deebii kottu si waama yalaan didi. Akka sagaleen kun si bira ga'ee lapheen kee akka gaddu beeka. Aardii torba tokko jiru hundura dhaabadheen kan haasaa jira. Ammaaf ati na argaan jirtu yoo ta'e sagaleen kun si bira ga'a. Ana garuu waaqayyo gooftaan machaa miixuu addaa sii miixachaa jira. Gadda addaa siif gaddaa jira. Si du'ee si dhiigee si du'ee si dhiigee fannifamee jallootaan reebamee ammas waaqa si du'ee gooftaa si dhiigee qalbii diddiirachuu dadhabde karaa bal'aan hundumtuu karaa milkaa'ina sitti fakkaate lakkin koddeebi. Kootu siin jedha si waama owwaadhu waaqayyo. Sitti fakkaachuu danda'a uffata geggeeddarachuun jireenya. Har'aaf buddeen nyaachuun jireenya sitti fakkaachuu danda'a. Hafuurri qulqulluun akkasiin jedha. Namni gurra qabus hafuurri qulqulluu waldaa kiristaan jedhu haadha godha. Maaf cuqqaallattee na jalaa gurra kee. Waa'ee koo sitti madha miti waa'ee kee si barbaada. Sirraa waa barbaade miti sin barbaada. Lakkii saba koo. Boqo jabinni kee kanaaf si saaxileera. Boqo jabinni kee argamtee akka dhokattu si godheera. Boqo jabinni kee barattee deebitee akkati nama gattaatu si godheera. Boqo jabinni kee boo'icha bara dheeraaf dabarsee si kenneera. Ammas waaqayyo gooftaan machaa gurra kee maa cuqqaallatte maalas si godhe. Jiraachuu kee guddachuu kee bal'achuu kee
Anaan nagalateeffachuuf ta'uu keettan gammada. As arki koo siif madaa'e sii diriiree jira. Ardas dhiigni koo qulqulluu sii gannamee hadhallee jiidhaadhaa si qulleessuuf si eegaa jira. Carraadhumaan sii laadha gara kootti deebi. Carraadhumaan sii laadha. Carraadhumaan sii laadha gara kootti deebi. Carraadhumaan sii laadha. Dargaggeessa dhaga'i humni kee kun boruun dhuma. Dargaggeetti dhaga'i inni tabdattee na baasa jettee itti kooluu galte bussi gana. Abbaa aangoo dhaga'i teessoo irra teessee kun bursi gana. Yasa qabeenya kee abdattee tuullattee dhaga'i qabeenya nama gana. Kasin ganne Waaqayyo duwwaadha si waama uwwaatu. Si waama Waaqayyo si waama hammayyuu si waama. Harka isaa bal'isee si waama. Deebii siin jedha si waama Waaqayyo jalanditi. Lafa onaa kana keessatti Waaqayyotu gara koo dhufe saba koo na waama naaf owwaachuu dideen. Saba koo si komata Waaqayyotu si komachaa jira. Sitti fakkaachuu danda'a iddootti raajii raaju. Sabni baay'een raajummaa akkasirraa dhaga'u. Aangoo qabda jedhee si jala fiigee faayidaadhaan si bitee akkatti dhugaan beekne si gochuu danda'a. Ammas si waama Waaqa. Si waama gooftaan macha. Si waama harka isaa bal'ise. Gurra kee maa cuqqaallatte. Dargaggummaan kee waan si baasutti fakkaate. Naaf owwaadhu siin jedha. Naaf owwaadhu siin jedha Waaqayyo. Miixuu keessaa bahuu hin dandeenye keessa galuuf jirta. Ati facaastee ormi si jala nyaachuuf jira. Manaa baatee etoo galman ga'in jidduutti cabuuf jirta. Si waama Waaqayyo. Agalgaa'ii si waama Waaqayyo. Paaster si waama Waaqayyo. Raajii si waama Waaqayyo. Ergamaa si waama Waaqayyo. Abbaa aangoo si waama Waaqayyo. Daldalaa si waama Waaqayyo. Barataa si waama Waaqayyo. Barattuu si waama Waaqayyo. Barsiisaa si waama Waaqayyo. Injiinar si waama Waaqayyo. Biyya kam jira? Yaa abbaa siyaasaa si waama Waaqayyo. Si waama jalaan didii. Si waama jalaan didii. Eenyummaa keessa dhugaa dhabe Waaqayyo. Eenyummaa keessa dhugaa dhabe Waaqayyo. Hammallee Waaqayyo gooftaan machaa si waama. Garaa isaa keessa sabni koo gurra isaa na jalaa cuqqaallate jedha. Ijoolleen koo gurra ishii natti cuqqaallatte jedha. Kottu deebii Waaqa fowwaatu. Hafuura qulqulluutu waa'ee keef na boochisaa jira. Ati yaa muka waynii nana yasa carraan baay'ee siin laatame. Ammas Waaqayyo si waama. Hin didiin Waaqayyo si waama. Waaqayyo si waama. Qoosaa sitti fakkaachuu danda'a. Duutee si ol galtee hin beektu waan ta'eef. Dachaa abiddi keessatti boba'u keessa galtee hin beektu waan ta'eef. Daqiiqaa tokkoof quba kee kasalmaan dajaa keessa keessee turuu nama hin dandeenye. Ati namni kun bara baraan ibidda keessa jiraachuuf siif hin malu hin dandeessu. Iddicha iddoo dhaqanii haati ilmootti gara jabaattu abbaan ilmootti gara jabaattu. Iddoo haatiif abbaa firri wal gargaaruu hin dandeenye. Iddootti aangoon ofii keessaa butee dabaasuu hin dandeenye. Iddootti erga dhaqanii booddee carraan qalbii diddiirannaa hin jirredha. Si waama Waaqayyo. Isaaf kajeellaan keessa garaa kee guutee jiru san isa dhagan dhaabattee dhaggeeffattu. Ani garuu walaloo sitti himu har'a bu'aan sitti hima. Ani gaddaa gara cabaana sitti hima lafa onaa kee taa'e. Na dhaga'uu diddee na dhaga'isiin jedha Waaqayyo. Irra hin dabarsin. Waan sii ta'uuf jiru waan sirra ta'uuf jiru sitti hima. Carraan amma sii laatamte carraan ati umuriidhaan dhaga'uu keetii maal akkatti sitti hima. Araara Waaqayyotu sitti baay'ate. Xiyyitii jalaa ooltee balaa konkolaataa jalaa ooltee beela jalaa ooltee salphina jalaa ooltee du'a dingataa jalaa ooltee har'a kan geesse Waaqa carraa sii laata. Warri kana dhageessu warra carraan sii laatame kana booddee garuu siin kan si eeggatu carraan lama jiru sittan hima. Otoo ofii kee dhugdee machooftuu dhalootaan hin dhuginaa kan jettu. Lafa aarsaa kee bal'ifattee koobii kee guddifachuudhaaf
hangoo kee bal'ifachuuf qabeenya kee bal'ifachuudhaaf yasaba galii jallinaa tuultu yasa hangoo jallinaa irra teessu yasa buddeen jallinaa nyaacha ormaaf dhiiga laattu gurra keenya jala cufattee gurra keenya jala cufatee siin jedha Waaqayyo. Amsa gooti otoo sagalee kana dhaga'in hin darbiin irra hin dabarsiin akkati footoo kolaaltuun barbaada miti isan miidhachaa sitti muka dhaggeeffadhu sii galuu dhiisuu danda'a ammaaf. Namni du'ee boolla keessaa ka'ee yoo dhugaatti ba'e malee hin ta'u obbolaa shanan qaba maaloo lakkiim raajotaaf Musee qabu waa dhaga'aniin lakkiim namni du'ee ka'e malee hin ta'u sittani manama ko ergii kana hubattee dhaboote itti fuftee yaada Waaqayyo siif qabu ergaa Waaqayyo siif qabu dhageessee qalbii kee diddiirrachuu yoo baatte mata dureen koo Waaqayyo si waama owwaadhuuf jedhu carraan sii laatame kun Waaqayyo si waama owwaadhuuf jalaan didin Waaqayyo si waama mallattoo Waaqayyo si waamaa jiraachuu isaa kattiin beektu mallattoo Waaqayyo si waamaa jiruu isaa ittiin beektu ta'in addunyaa irratti ta'u kun siif raagaadha deemsi dhaloonni amma deemaa jiran kun siif raagaadha Waaqayyo si waama ergaa ishii dabarseera si waama paaster si waama raajii si waama wangeelanyaa si waama yasa kirseedii gurguddaadha naannoftu yasa saba Waaqayyootti dhugaa agarsiisu diddee saba Waaqayyoof galabaa laattu si waama Waaqayyo si waama hin didin kanan ta'u yoo ta'e hubadhu guyyaatti fuula saba dhaabattu salphattu ga'eera guyyaati sabni ameen jedhee si harka wangeel dhaga'e deebi'ee wanjala kee argee akka mi'a kosii keessatti gatame taatu yeroo isaa ga'eera guyyaatti waltajjiirra salphattu ga'eera sabni harka sii reebe guyyaatti ni dullaa fudhatee reebu yeroo isaa ga'eera mallattoo Waaqayyo si waamaa jiraachuusaa ittiin beektu Waaqayyo si waamaa jira howwaadhuuf akka Waaqayyo si waamu kan beektu owwaachaa fi akka jirtu kan beektu yoo maal goote akka ta'e lakkoofsa tokko faa gubbattan dhufa yoo kana dhaggeeffatteetta ta'e hiriyaa kee tokko lamaaf sheer gootee dabarsteetta yoo ta'e garaan kee dhalootaaf hin gadda garaan kee biyyaaf hin gadda garaan kee saba Waaqayyoof hin gadda garaan kee mana Waaqayyoof hin gadda yoo ta'e Waaqayyo akkamitti na waama ani immoo akkamitti na owwaachuuf didee jettee obbattee dhalootaaf garaan kee hin gadda yoo ta'e sagalee kana erga ordoftee booddee lakkoofsa tokko faasa miidhannee boonyeedha Waaqayyo kadhataa kan jiru sittimaa kan jiru irra darbiin ayi gilaasii irratti hidhattu kana dhaggeeffa ilaalchuun dhorkoo waan ta'eef butteen darbiin teessoo mana jirtu irra bubbultu waan ta'eef yoo qalbii diddiirrachuu dhaabatte sitti dhufa ati yakka namaa kan lakkooftuuf akka waa'ee yakka hin qabne qalbii diddiirrachuun xiqqaachuu miti mallattoo nama guddaati qalbii diddiirrachuun mallattoo salphina miti mallattoo kabajaati qalbii diddiirrachuun mallattoo nama mo'uuti malee mallattoo mo'amuu miti irra darbiin lafta haasaa Waaqa si gatuuf jira obboleetti irra darbiin karaa ittiin Waaqayyo jala owwaachuu diddee adda baafatta lakkoofsa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa kan dhaga'uu dandeessu yoo as gubbaatti garaan kee datti yoo as gubbaatti garaan kee dhiige duwwaa garuu muudii kee fanan deemu yoo ta'e dhiisi galgala kee badaa